Akkam naguma keessanii dhaggeeffattoota fi kabajamtoota yuutuubii Adaanesh Seefuu hordoftoota koo ani nagaa kootii Sillaasee uumaa keenyaaf galanni yaa ta'u jechuudha. Egaa har'aaf mata duree haaraa tokko isinii qabadhee dhufee tanan jira jechuudha. Innis immoo bara jireenyaa koo keessatti wantoota dabarsaati jiru isiniifis gaarii ta'a jedhee wantan hawwuudha jechuudha. Yaada kana akka itti fayyadamtaniif maaliif anis itti fayyadamaa tanan jira waan ta'eef jechuudha. Egaa har'a yaada maal yaadna seetanii harka namaa qabachuurraa harka waaqayyoo qabachuu wayyaa yaada jedhu irratti mari'anna jechuudha. Kana jechuun immoo ani egaa qormaatawwan dabarse hundumayyuu viidiyoo kiyya irratti isinii lafa godhee tanan jira. Isa seentanii dhageeffachuu ni dandeessu jechuudha. Duubatti deebitaniitu jechuudha. Tokkoon bara jireenyaa koo keessatti wanta dabarse arras wanta dabarsaati jiru in xumurre immoo isayyuu itti deebina jechuudha. Egaa har'a ani biyya anbaa kanan jiru erganas dhufee gara waggaa afuriitiif deema. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Mana maatii gaarii na qunnamee Sillaaseef galanni haa ta'u. Isaan waliin akkuma maatiitti wal ilaallee kinookaa jiraachaa jira. Har'ammoo as ga'ee egaa anis immoo waaqayyoon nan galateeffadha. Caarraa intarneetii argadhee caarraan akkanatti viidiyoodhaan seenaa koo itti waraabee boruufirree ijoollee kootii kanan dabarsu argachuu kootiif waaqayyoo guddaan itti galateeffadha jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kan biraammoo maaltu beeka teekinooloojiin silaa babal'achaati jiru. Borurree ijoolleen koo viidiyoowwan koo kana ilaalanii barumsa guddaarree argachuu akka danda'an abdiin qaba jechuudha. Egaa harka namaa qabachuurra harka waaqayyoo qabachuutu caalaa kan jedhu irratti mari'anna jechuudha. Maaliif ani bara jireenyaa koo keessatti harka namaatii miti kanan qabadhe harka waaqayyoo qabadhee tananii amma as ga'uun kiyya akkuma isiniin jedhe harmeen koo nan guddisne daa'ummaa kootirraa kaasee mana namaa galuudhaan of danda'uudhaafanii kanan olii gadi kaachati ture. Waaqayyoof immoo galanni haa ta'u. Har'as immoo isa qabachuu kootiin laphee koo guutuu kootiin waaqayyo hunda caalchisee qabachuu kootiin waaqayyos dhugaa nan ganne harki namaa nama gadhiisa jechuudha. Harka namaa yoo akkanatti qabanne yeroo rakkanne yookiin yeroo dhibamne harki namaa sun gannu dhiisuu danda'a. Nuti garuu jabaanne harka waaqayyo yoo cimsinee qabanne yaada keenyan hundaan waaqayyo immoo gadi nu dhiisu. Utuma nu irree waaqayyo cubbuu hojjennee waaqayyo irraanfannee